Dhageessanii jara keenya hordoftoonni Sumayyaa jechuudha Sa'idoodha waan jedhanii komantii isaanii argitaniittu Sumayyaa dirashi Sumayyaa dirashi eessatti darrasti beektu eessatti beektu kan isheen dhaqxu hoteela sanatti iddoo sireen qabametti Sumayyaa dirashi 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 jedhu wayini etu akka yaada isaaniiti yeroo dubartiin lamaan wal cafacaftu wal shakashaktu dubartiin Sumayyaanis biratti argamti jechuudha. Sadii ta'aniitu gaa dhiisi. Sa'idoo hanparapharu moo wal hanparapharu sila? Tusduu sadan isaanii achitti wal ga'ani. Sa'idoodha moo kan qaa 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 godhan akka nama teenisii haasa'u haatte haasa'an silaa walitti haasa'u. Ay tu argineerra ta'e dhugaa isaanii Sumayyaa dirashii dirashii bakka yesumayyaa gifnoo ይሄው የሱመያ ግፍ ተጀመረ። ይሄው መውጣት ጀመረ። ማይዱ ሱመያ ቀቀቢ ቀቀቢ ኩኖ ጩቡን ሱመያ ቀቡ ጀልቀቤ ጩቡን ሱመያ ሲቀቡ ጀልቀቤ ሀዊዳን ሞ በገደን ሀዊዳ ሞ በጋ በጋ የሱመያ እንትን ግፍ ነው። በቃ አንቺም የሰው ባል ነው የቀመሹ አቲስ እርሰነማ ሀቴ አቲስ እርሰነማ ፉዳቴ Cubbuu sumayyaa si qabee baga kunoo sii deebi'uu jalqabee maalatu irsa namaa hattee maal taaree si jalaa satamiin jedhan seetani. Mucattiinis baga si jalaa hattee otoo si jalaa hattee otoo si jalaa fudhattee otoo si jalaa waan barbaadde gooteeyyuu maalatu jaarsa sumayyaamti kan uftee fudhatte isaanillee haaloo isaanii ba'uu bara. Keessa keessa maani beektu qiimii irraa qabu ka hawwii irraa qiimii qabu miti. እና waanuma facaasan haammatu jedhan tokkommoo የዘሩት ነው የሚያጭዱት jedhan waan facaasan haammatu dhugaadha garuu bari komantiin isaanii akkoo waan hundi jedhani garuu isinitti muufan dhufe malee dhugumadhan እና ሰኢዶ የሴት መጫወቻ ሆነ jedhan ሰኢዶኒ muka haasaa dubartii maadha afaan oromootiin bakka haasaama dubartii ta'e muka haasaa dubartii ta'e waanuma ittiin haasa'an dubartoonni ta'ee taa'ee. Innaa inni kaan immoo dhugumayyuu Sumayyaan dhugaa qabdii. Sumayyaan dhugaa qabdii jedha inni kaan immoo jala deemee jechuudha. Sa'idoonii hamma kana hundumaa Sumayyaadhaaf hidhee rakkataa kan jedhes jiru. Sumayyaadhaaf hidheetu kana hundumaa kan rakkate kan jedhes jiru. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu? Nagaa keessanii gaa baga jiraattan bagarra geessanii. Hojii keenya idilee akkamitti dhiisna reenneetu ufnee garuma waan isin dhibu wayyaa miiccaan jira jechuudha. Wayyaa susukkuumaan jira achumaanis oduus nan sukkuuma jechuudha. Waanuma meeqa hojjenna bara wal faana isiniin jedha. Akkatti hordoftoonni Sumayyaa jechuudha warri Amaariffa barreessanii Sa'idoo jala dhufaniitu hawwiirraa dhukkee kaasaa oolanii jechuudha. Hawwiirraa dhukkeedhuma bakka atoomaa hawwiirraa fudhatteeyyuu bareedaadha jedhan. Mucattiin kun isheen amma imaan suni hawwiidhuma kanarraa iyyuutu Sa'idiin fudhattee nu gubdee nu qaqqaammatteetti hawwiin suni. Irraatoo fudhattee jedhan. Na Sumayyaan immoo dhugaa qabdi. Sumayyaan dhugaa qabdi. Maaliif maaf dhugaa qabdi dhu beektu? Bakka amaluma Sa'idoo kana ilaalaniitu dhugaa qabdi. Maaliif su maaliif beektu tokkoffaa immoo Sa'idootti iyyuu baay'ee tokkotti aaranii warri Amaariffa barreessan kun. Suma Sa'idoo baay'ee aaran. Ati akkamitti dubartii tokko iccitii ishee akkanattiin haraam jedhaniin haraamadha. Iccitii ishee akkamitti jalaa waraabda? Sanummoo dhiifama gaafattaayyuu beektee bartee jalaa akkanatti waraabdee iccitii ishii waraabdee dhiifama gaafattaayyuu atis rakkina qabda. Ati situ balleessaa guddaa qaba. Durasii mucattiin jedhani bara. Dura isiniif jetteetu gaa'elli ishii diigame jedhani. Sababa keessanitti. Sababa keessan jechuun sababa Sumayyaan odeessitetti dubbiin jalaa dhagahame jechuudha. Innaa Sa'idoo baay'een isaanii Sa'idootti murteessanii rakkoo mucattiidhaan rakkina qabda hin jenne. Yaa mucaan imaan suni waan ishee mudate mudateera. Kaleessa yeroo Sumayyaan sobadha jettu iyyuu jechuudha komantiidhaan maal seetanii. Ati waan hundumaa soba jettaa. Ati borii keetiif maal keessaa? Yeroo hundumaa dubbii xammamta ati. Maaliif waan namni sitti himee poozatiivii nama dhaggeeffattu ati maaf xamaamaa taataa? Ishee irraalee dhukkee kaasaa oolan bara. Sumayyaallee sumayyaallee sumayyaa jalatti hin arrabsu bara. Iddoo biraatti immoo hin kabu. Maaliif beektu? Mistiriin isaanii ofumaa reebbatu. Kan isaanii ofumaa reebbatu malee dabarsanii kennan. Akka namni biraa reebu, akka namni biraa arrabsu illee hin barbaadan. Ofii isaanii garuu gadi qabanii qara qabu maalii dhugaa waaqa. Gaafa irratti namni dhufee amma hawwiin kun fa'aa waan ta'etti immoo hawwii kana gadi galabbaxaniitu waan isaan isheedhaan jedhan. Akkas taanaan akka sirriidhuma bara. Ofii ati ijoollee kee amma fakkeenyaaf ati akka barbaadde tumta miti yoo aarte qaxaqaxa namni biraa garuu yoo tuqe balaa dhaga. Xinnooma yoo qosu godhe illee itti lola isa ajaa'ibaa kana bantaa nama faana. Innaa Sa'idoonii akkanatti yeseet macarrashaa moo yeseet macaawachaa ta'ee bakka dubartii naqxi isatti taphatti jedhanii hawwii hawwii immoo hawwii immoo too tumte iyyuu xuruu ture. Imaan ittiin kaballaa tokko xas itti gootee ittiin sirriitti viidicha dhaqaa ilaala. Hawwiidha kan kabalame Sa'idoo miti sirriitti ilaalaa isin. Otoo tumtee maal ta'a jedhani hawwii. Hawwii sana osoo tumtee bareedaadha. Innaa mucattiin immoo baay'ee namatti tolti. Hawwiin garuu maraattuudha jedhani. Isheen maraattuudha. Bagadha isheef immoo baga. Ndaam Sa'idoon hawwii irraa fudhatamuu qaba. Abbaan ta'e dhufee irraa fudhachuu qaba malee isheen illee sumayyaa irraa fudhattee qabeenya namaa jaarsa namaa fudhattee taznaanna'uu hin qabdusi hin teessusi. Kan shiyoo miti maa boossi jedhan sanu nashi jettu sanu. Mimmaa immoo gidduma bu'eef garuu waan sin ajaa'ibu mimmaan akkatti toora tooraan nama isa kaanirra dabilii darbatamee kiyaa yaa'u mimmaan nama tokko tokko ana faana kiyaa darbatamee lakkuu lakkuu na kiyaa bu'a yeroon bu'u. Isheedha garuu hamma kana taatee cuuftee cuufteetu mimmaan Cu'aqaa laala maal ana jedhe seetanii viidiyoon taa'ee jiru. Giddi mimmaa buusti. Innaa maali boossi jedhan inni qabeenya namaatti wanti nama boossisu maaltu jira. Amma fakkeenyaaf waan lafaa argatan tokko abbaan isaa dhufee hankootii na jalaa badee naa deebisi yoo jedhanii waan nama boossisu maali jira hin deebisu malee abbaadhaa. Kanaaf isheenis Sa'idoon bar kan ishii miti. Dhuftee ma argatteetu bakka hankoo tette malee kan ishii miti maaltu ishee boossisa. Otoo irraa fudhattee waan nama boossisu hin qabu kuni jedhanii isiniin jedhaa. Innaa oduun achi jala jirtu waan akkasiiti gaa gibbi gibbiin akkasii itti kolfanii muudii itti qabatanii isiniin jedha hawwii kanatti naga. Mee sumayyaan immoo har'a waan isheen jechaa dhuftu gaa. Walumaan laala sumayyaan keessa. Dhiirri bismillaa jetteetti mala. Dhufteet waa tokko nu kolfisiisuun ishii hin oolu. Hin eegganna kaa kan ammaa isinuu jabeessaa eegaa. Jabeessitanii eeguu qabdu viidiyoo isaa sumayyaan ala na gadhiistu. Dubartiin lama gibbi gibbii kaaste dhaqxe. Sa'iidoo qucci bidig godhanii takkan teessisan of gidduu takkan dhaaban of gidduu.